qaamolee beekamtii argatan 391 keessaa 240 kan ta'an waldaalee intarpiraayizii maayikrooft xixiqqaa gurmaanii hojjetaa jiran ta'uun himameera. 151 kan ta'an immoo hojjettoota magaalaadhaan qaxaramaniin hojjetan ta'uun magaalichatti abbaan adeemsa hojii raawwii pilaanii magaalaaf qulqullina magariisuu obbo Kabbadaa Gonfaa dubbataniiru. Magaalichatti hojiin qulqullinaa bifa saayinsawaa ta'een hojjetamaa jiraachuus eeraniiru. Sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa leebal 1 fi leebal 2 leenji'anii akka isaan fudhatan taasifameera jecha. Maaliif hojichi akka kanaan dura haaluma barmaatileedhaan waan hojjetamu miti. Hojichi gara saayinsiitti deemaa jirra. Bu'aa dadhabbii isaaniitiif bulchiinsa magaalichaarraa beekamtii argachuun isaanii hojii caaluuf akka isaan kakaasu badhaafamtoonni himaniiru. Hojii qulqullinaa kana hojjatteetu saartaa fikkeetti kanallee argachuudhaaf baay'ee ofitti gammadeetu. Fuulduratti hojiidhaaf kan nu kakaasu. Hojii qulqullinaa irratti keessaa'u magariisummaa irrattis ta'ee hojiidhaaf kan nu kakaasu kanaamilee nuu kennu. Dhugaa guyyaan har'aa nuuf guyyaan gammachuuti. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu Aadde Gannat Abdullaam magaalaa Bishooftuu hawwattuu gochuuf hojiin qaamoleen beekamtii argatan hojjetan kan jajjabeeffamudha jedhanii hojii kana cimsuudhaaf kan hojjetamu ta'us himaniiru. Magaalaan keenya kun bifa kanaan magaalaa hawwattuu magaalaa magariisa taasisuu keessatti gahee guddaa taphataniiran. Gahee guddaa isaan taphatan kanaaf immoo jajjabeessuun beekamtii kennuun immoo daran hamileen isaanii akka cimu taasisa waan ta'eef bifa kanaan leebilii tokkoffaatti warra darbanii jedhaniifis lammaffaarraa leebilii lammaffaattis kan darbaniitiin jedhan kanaaf nuti sartafkeetti kennineefiitiin jirra.